duraan dursee nagaa sanfuudha warri miidiyaa kan hordofuu jirtanu guyyaadhaa waan gabaabduu deeggarsa lammummaa waan jedha qabannee obboleeyyan keennaa obboleettii keengannoo dhiiraatii fi obboleeyyan keenyaa sadeenitti waan gargaarsa qabannee dhufna jirra. Meebii namni miidiyaa gubbaatti yeroo gannaa keessa tokkoon ji'a afurii duraatti na argitanii miidiyaa gubbaatti obboleeyyan keentana yeroo rooba keessatti obboleettiin tuniini roob gannaa keessatti isii qoraan cabsachuu deemtu tullee waliin deemanii ilmaan warraa gabuu bulanii ennaani qoraan cabsachuu deemnadhan nama alhandaa jirutti qoraan cabsachuu deemu ammoo roob guddaa keessatti ciniinfatte karaarraa dhaltee curaasa keessatti yoo suni akka carra taate obboleeskee waliin nu garbaadiyaatii dhufuu jirra. Namni hedduun abirda baruu malee waaqa ammoo karaa ta'ee isii argine waaqii kan kennan ta'ee si dhaqabe haadha kan hin gargaarre hin qabanne akkanuma obboleettiin tun iyyaatii dhufti tun ammoo daa'imee gufii jirti warra kan qabannee gara manaatiin baasne turre akkuma sun ammoo miidiyaa irraa baanee fuul miidiyaa gubbaatti akka obboleeyyan tan gargaartanii inni gargaarsan gaafanneen ammoo obboleettiin bir dhaabattanii kun haati isiillee dhiigetti deebi'ee akkan jirti obboleettiin keengannoon waaqii gargaaree ulmaallee baatee akka malee gargaaramte eegisuu obboleettiin tanaa dhukkube kallee waaqii gargaaree fayyitee kun kulleella dhaabatte amma haalum gaaf suniitiin horii sanuu kennitan maqaa kiyyaaf maqaa obboleessi kiyyaa Baqqalaa obboleettiin teennamma karaa jirti caaltu akkaawuntii gubbaa beesee san kennitan sun kennitanii adoottiin gargaaruu horiin sun harkaatti hafe horiyaaf kan maan tolchinaa waan jedha wal gaafanne horiin sun ammoo akkasaa tolchineen ganni dheeraa warri qoraan cabse bulaa amma ammoo waan ofiin of danda'u ilmaan ofiitiin bulfachuu danda'u haa tolchineen guyyaardha harreen san argitan kun hin bitamee fi qoraan hin bitamee jarkiinaan hin bitamee warri sadeenitti binneetu harre sadii fi jarkiina koraa warraa binne hojii kan akka warri hojjetu ammallee deebi'anii ilmaan ofii akka warri gargaar jenne guyyaardhaa qabannee guyyaardhaa jechuun guyyaa 30 barkuma 2017 gubbaatti bakka ittaana kantiibaan jiru bakka gumiin jirtutti kennamsa warraa kennuu jiru. Kanaaf dhaamsa warraa illee qabu horii kan akka warri jabeeffatu akka ameessoo fi godhatee eegate horii argatammoo guyyaa keessaa ammoo waan silaa ol kaawwachuu malallee baankii akka inni qusatu horii kan akka inni jabeeffatu innee dhaama fi aan obboleessi keessaan paaster daawwan kan gumiin fula jirtutti kun laatti kenne warri miidiyaa gubbaa jirtanillee gargaarsisan gargaartan olmoos kun gar birri 150 olii baay'ee jira la gargaarsa tolchinee fi isanii warri ammoo gargaarsa bira jettan waaq biraa galatti qabdanii ulfaadha alleen ammoo dhaamsa darana kennan yaayyuu ga'e waaqi sana eebbisuu eebbifamaa oraa bulaa jenna itaana kantiibaan ammoo waan jedhoo qabaatee isaallee dhaamsi kenninaaf jechuudha. Gan isaaniilleen tiimii waan kana qindeessitee dubartoota qilleeyyii akkasitti gargaaruun waan jajjabeeffamullee qabu. An kanaaf hojiin tajaajila lammummaa akka magaalaa Yaabalootti hojiin gosa adda addaan hojjetamaallee jira. An kanaaf dubartiin tunanii qoraaniidhaan akka isiin bishaan gurgurattu akka isiin qoraan gurgurattu wal qabatee dargaggootii ta'e paastariin keenya kan wallaqa walii qabee akkasitti hojjechuun hojii jajjabeessallee waan taateef hojiin kun hojii waaqayyoo argatanii waan nama jajjabeessatti miskiin gargaaruun dubartiin keenya garuu diinagdee galuu wal qabatee galii guyyaa horii horatanii akka guyyaadhaan qusachaa deeman akka horii hojii uumatan tolchuun barbaachisaadha waan ta'eef har'a tiimiin tun akkasii walitti qindooftee dargaggootii kan akkasii walitti ijaaramee hojii kan hojjechuun hojii jajjabaallee waan taateef dargaggoon magaalaa Yaabaloo keessa jiran daftara barataa harqalleeyyiitii bitaallee jiran uffata bitaa jiran dubartoota harqalleeyyiitii akka warri hojii diinagdee galan hojjechiisaa jiran waan taateef hangam akka ittaana kantiibaa magaalaa Yaabalootti galatooma horaa bulaa isanii galata guddaa qabdan waan taateef namni sab keessa galata kan hojjechuun barbaachisaadha. Kanaaf nullee waan jiruudhaan akka mootummaatti san deeggaruu fi isa gidduu jiru waan taateef hojiin kun hojii jajjabeessaa fi hojii gama waaqallee deeggarsa guddaadha. Kun miskiin gargaaruu waaqillee waan argatanii akkanaaf hojiin kun hojiin amma hojjetamu kun akkaataa kanaan akka inni dhufu kabajaan isan gaafadha jechuudha. Nalleen gabaabduu yaadum gabaabaa dara. Ani dursa dhugaa dubbachuu fi gudiin keenyatti paaster daawwaa kanaan durallee yeroo baay'ee karaa sooshaal miidiyaatiin waan baay'ee waliin hojjennee jirra. Rakkata hedduu gargaarree jirra. Hojiin sooshaal miidiyaa kun ispeeshaalii godina Booranaa keessatti hojii baay'ee hojjetamuu jirti. Hojii malee jajjabeeffamuu malee. Kanaaf guyyaa sun taate guyyaa sunis yoo hin qaabanna taate akka malee nam golgoleessati. Kanaaf guyyaa har'a kana wanni sun ammoo
imaanan gaafasi uummati keenya suni adara kennate imaanan sun odoo siin hin badin uummati kun gargaaramaa ture waan ammoo isaan irraa hafe deebifanii ammoo arree kanaan akkam bitanii duraan warri kun duddaan qoraan kan baata har'a ammoo arree kanaan fayyadamanii qoraan sun ilmaan isaanii jiraachisuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf gabaabumatti wannan dhaamu warri galata qaba. Kanaaf wannan dhaamsi guddaan an dhaamadhu hojiin kun magaalaa Yaaballoo keessatti hojjetamtee malee aanaalee gargaraatiif gandoota qabnu cufayyuu keessatti rakkataan akkanaan jira jechuudha. Rakkataan fuula jiruutti rakkata keenya gargaarachaa rakkata keenya qabanne akkuma ni waltu nuwaanuun akkuma ollaa walti dhiyaannuun rakkata kam qabna. Namni kun akkam buluu jira innee wal qorqoranne hojii waaqii jaalata kan odoo godhaa deemne waaqillee nurra jaalata waan taateef namichi jiftunu waan kan akka fakkeenya fudhanne obboleeyyan teetan irra fakkeenya kan fudhanne galtee godhanne akkasitti hojjechaa deemne dansaadha kanuma isaanii dhaamada akkuma duraan gargaarsa godhaa jirtan sooshaal miidiyaan tolchaa jirtan ammallee jabaadha rakkata keessan gargaaraa ulfaadha galatoomaa. Thank you. Jedhe deebisee farda mootichi irratti usan irra keeyanii amaan ifuma isaa mootiin garuu merte kuusiifteya amaan ifuma isaa mootiin garuu merte kuusiifteya tuuti biyya oolte inaattu leenxiya bootte jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin tuuti biyya oolte inaattu leenxiya bootte jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin. Yesus ilaalin jirtu waaqa ilaalin jirtu wanti sibiila qabumaan deemtu waaqa ilaalin jirtu Yesus ilaalin jirtu waaqa ilaalin jirtu wanti sibiila qabumaan deemtu tuuti biyya oolte inaattu leenxiya bootte jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin tuuti biyya oolte inaattu leenxiya bootte jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin. Yesus ilali osan, wakalali osan, imiman namarra gosa. Wakalali osan, Yesus ilali osan, wakalali osan, imiman namarra gosa. Tuuti biyya oolte, inaattu leenxiya bootte, jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin. Tuuti biyya oolte, inaattu leenxiya bootte, jirunnaa dhufe olii megalatee fadhuna waliin. Nami miidiyaa gubbaatti hin beektanii obboleetti dhalte ka dhaltisiidha. Kanaaf amma kun akkan jirti mee maansi dhaga'ama waan kan argachuu eegi sagalaan kee kaasaa dansa maansi dhaga'ama. Dansa wana dhaga'amanii ana gargaartanii galatooma guyyaa guyyaa waggaa waaqa sanii hinninna anaa kennina. Ayyee eebbifama. Okay ma am duraaf maan taa'etti yaadde amma kalee daa'im sun raasa keessa dhalte waaqila si gargaare ardha immoo kun atillee lami dhaadde amma inni kun lasi kenname amma duraa maan taa'etti yaadde karoorri hanke maan. Karoorri hordofee ilmeen bulfadhee baankii heeyyadhee gargaarsaan gargaartanii akka hordofee jabeeffadhee akka horii hiyyaata qabeen hiyyaata ilmeen hiyyaan hojjedhee jabeeffadheetti. Good. Atino isiin ammoo obboleetti karaa irratti reebuu baate atammoo waan kan si kennuuf maan si dhaga'ama. Akkuma gammadii guddaan dhaga'ama ammoo eegumsullee obboleetti nama hedduun kana bira ba'ee dabre inni gurguree karaa kanaan gargaarame nallee eegumsuun waan har'as dhaabadhee har'a kan fudhachuu seene haraa namaatiin abdii qotadhee haraa waaqatiin ammoo har'as dhaabadhee fudhadhee galata guddaa sanii deebisa karaa obboleessi daawwatiin gargaarame har'as dhaabachuun kiyyaa waan guddoo waaqii galatoomuu galan eebbifama
waan ana san inja waan kan jijjiire bora kilomeetiitiin faayidaa buufatee kilomeetiitiin jijjiiramte qara kan dhiisi lukkuu barii yuutuu yuun qabu har'a kun waan tokko fayyadamuun kun waan tokko galatooma san inja kan argachuun carra tokko. Ulfaa ataadhi ammoo daa'im qabattee fideen kun ammoo waaqila wasii kenne ati maan jette. Alleeni ilma buufatee waliin ilma buufatee kanaa ifa lukkuu kanaa tokko qabu waaqi bareechisina ilma waliin buufatee waliin kanaa ifa lukkuu Bakka eebbifama obboleeyyan teentuun ammoo jijjiiramtee guyyaa tokko ilkeenna wal garra har'a ammoo kan garree jirra boru waaqii waa warra tolchin beennu warri miidiyaa gubbaa jirtan cufu ulfaadhaa eebbifama eebbataa oraa bula saniin jenna waaqii sana eebbisuuti olmoosam kennamsiyaa kennine olmoosam geggeessaadha kanaaf sagantaan gubbaa jirra waaqii sana eebbisuu geggeessa tolchine jirra ulfaadhaa saniin jenna thank you eebbifama ulfaadhaa. Yesus ilaalin jirtu waaqa ilaalin jirtu wanti sibiila qabumaan deemtu waaqa ilaalin jirtu Yesus ilaalin jirtu waaqa ilaalin jirtu wanti sibiila qabumaan deemtu Tuuti oolte inaattoleenti yabootte jiruun naa dhufe olii meegalatee fadhu na olii Tuuti oolte inaattoleenti yabootte jiruun naa dhufe olii meegalatee fadhu na olii. Guddo gadde duut